Akkam hundi keessan nagaa keessanii fayyaa keessanii viidiyoon irra qabadhee isiniif dhiyeessuu barbaade yeroo mana ooltanitti maal hojjechuu akka qabdan ispoortii hojjechuu qabdu. Sababni isaa ganama gaafa ispoortii hojjetan qaamni keessa riilaaksii waan ta'uuf guyyaa guutuu gammachuudhaan ooluu dandeessu. Lammaffaa immoo kitaabota adda addaa dubbisuu qabdu. Kunis tokkoffaa madda beekumsaa, lammaffaa immoo yaadni biraa sammuu keessan keessa akka hin deddeebine ittisuudhaafis isin gargaara. Macaafa qulqulluus ta'uu danda'a. Rakkoo hin qabu. Garuu wantoonni isin dubbistan wantoota isin fayyadu ta'uu qaba. Sadaffaa immoo nyaata nyaachuu qabdu. Nyaanni hunda caalaa barbaachisaadha. Sababni isaa nyaata sammuu keenyaaf ta'u, kan qaama keenyaaf ta'u fayyadamuu qabna. Small nutrition kan jennu sana jechaadha. Lammaffaa immoo amma nuuf danda'ame obsa qabaachuu qabna. Isaan armaan olitti dubbadhe baay'een isaanii faayidaan maal isaa maalidha? Guyyaa keenya keessatti wantoota nuti hojjechuu qabnu jechaadha. Daily wanta nuti hojjechuu qabnudha. Innaa viidiyoon isinitti tole subscribe godhaa. Hiriyaa keessaniifis immoo share godhaa. Galatooma.